الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، بلين إسلامة gaggabaabsinee xiqqishoo aqiidaa ummata Ahbaash kana irraa dubbachuu barbaade. Bifa gartee ummanni Ahbaash har'aan tana aqiidaa isaanii tan isaan ittiin nama jallisaa jiru, Abdallaa Hararii kan jedhamu, kan biyya Harar itti dhalatee jechuudha. Itoophiyaa irraa achirraa ka'ee biyya Lubnaan dhufee, achitti aqiidaa isaa tana facaasee, achitti alfeen tamaaniyaa du'e jechuudha. Bara 2008 achitti du'e jechuudha. Isa aqiidaa isaa tanaa xiqqishoo isiniif dabarsa, akka firraa eegan jechuudha. Maaliif biyya teenya keessa hedduu, biyya Lubnaanii fi biyyoota keenya keessatti hedduu faca'anii jiran. Isaan kun Ibnu Teemiyaa fi Sheekh Muhammad Abdul Wahaabii fi akka gartee a'immata Albaanii fi akka gartee sheekan warra gartee beekamaa ulamaa'ii Ahlusunna wal Jamaadhaa kana ni kaffarsiisan jechuudha. Tanarraa isaan ammaas Rabbiin akki jedhan, samii dachii keessas hin jiru, samii keessas hin jiru jedhan. Rabbiin samii keessas hin jiru, dachii keessas hin jiru jedhan. Ammoo Rabbiin Quraanaan "الرحمن على العرش استوى" jedha. Isaan ammoo arshii irrattis hin jiru jedhan, hin jiru jedhan arshii irraas jechuudha. Kanaas mee bifa isaanii waan fakkaaturraa dubbanna. عقيدة الأحباش الهررية، aqiidaa Ahbaashiidhaa tan gartee ummata inni biyya Harari biitii isaa jechuudha. Inni kuni تظهر أهمية هذا الحديث نملفت jechuudha. بأنه inni kuni farqii Islaama mu'aasiraa zaman ammaa kanarraa kan gartee manaajini isaanii manhaja Ahlusunna wal Jamaa jedhaniitiif yaamu. في إثيوبيا العقائد، في إثبات العقائد، aqiidaan teenya ta'a Ahlusunna wal Jamaatii jaaniiti if yaamu jechuu jedhu kun. مع أنها اعتمدت akkanumatti afaanii jechuun, yani isaan kun osoo saniis hin ta'ini, aqiidaan isaanii Ashaa'iriyyaa ummata jedhan aqiidaanii fi walmaaturidiyyaa jedhanii في العقيدة, aqiidaa jara lamaan kanatti kanaati jechuudha. Ammoo as garagalaniiti aqiidaan teenya tan Ahlusunnaa wal Jamaatii jecha jiran jechuudha. Sun maaliif وصارت الضلالة الصوفية الرفاعية ummata jaaniin gartee jallina ummata gartee soofiyyaadhaa kan rifaa'ii hajaaman isaan karaa san qabataniiti karaa san irra jiran jechuu isaan kun ummanni kun. Duuba akkuma beekametti farqii hedduutu jira manhaja salaf ummata gartee manhaja karaa gartee salafu saalih ummata nu dura dabree fi manhaja ashaa'iraatii fi ummata gartee ashaa'iraa gosa qabee manhaja isaanii aqiidaa ashaa'iraatii fi tan walmaatirudiyyaa fi tun في إثبات العقائد aqiidaan isaaniitii fi sahaabaa walitti hin dhiyaatu. منها على سبيل المثال, meeqatti aanu kanatti ashaa'iraan fi mootorodiyyaan يثبتون بعضا من الصفات, garii sifa Rabbii ni mul'isan, ni sabachiisan, garii ammoo ni jijjiiran jechuudha. فأين هذا منهج السلف الصالح? Mee kun eessa jira? Karaa sahaabotaatirra jechuudha. Manhaja salaf saalih warra gartee ilmii Rasuula irraa dhaalee صلى الله عليه وسلم رضوان الله عليهم isaanis asiin gayan san warra san keessa hin jiru jechuudha. الذين يثبتون الصفات كلها دون التأويل, صفة ربي قوتت قران ججير قران الربن قوتت إفا بيان سني جرن ججو خرا سني صحابة خيناتين والنبا ججو، أو تشبيه التحريف يقا ويت ربي فكيسو في يوخا غرتي وسنا بهورا بفت بهورا qulqulleessaniiti sahaabonni akka gartee Rabbii Quraana keessatti "ليس كمثله شيء وهو السميع البصير" jetti jirti jechuudha. Bayaansa jechuun sifa Rabbii isaanii akkasitti itti amanu. Ammoo uummanni Ahbaash kunii fi isaan bifa Rabbii tana, sifaa Rabbii tana ni hir'isan, ni jijjiiran jechuudha. Tanaaf mee haa waliin dhageenyu. Isaan kuni atbaa warra isaan jala deemu hedduudha qaban. بعض البلدان الإسلامية والأوروبية, biyya Islaamaa tana keessaa fi biyya Awurooppaa keessatti nama isa jala deemullee ni qabdi Ahbaashiin tun. هم طائفة ضالة, isiin gosa jallattoodha tan nama jallatte jechuudha. تنسب إلى عبد الله الحبشي, isiin kana kan jaare Abdallah al-Habashi al-Harari kan jedhamu jechuudha. Namticha biyya teenyaa santu jaare isaan kana. Aqiidaa isaa kana kan jaaree ummata kanaa siin ga'e isaanii isa jechuudha. ظهرت حديثا في لبنان مستقلا. Dhiyoo tana isiin tun arkamte biyya Lubnaan keessatti. Isiin biyya Lubnaan keessatti arkamte. Mustaqillatan fursa yeroo arkattee jechuun khallafata huruubul ahliyyati lubnaaniyya. Waan gartee lolli biyya Lubnaan keessatti arkamsiifte kana gartee rakkina lolaatii biyya rakkina kana yeroo kanatti fayyadachaa jirti jechuudha. من الجهل والفقر wallaala gartee biyya wallaalaa fi miskiinummaa biyya Lubnaan tana jirtu tana bu'aa irraa buufachaa jirti. Sun akkamitti nama wallaalaa kanaa fi nama miskiinummaa wanni godhu jirtu kana والدعوة إلى إنهاج المنهج أهل الكلام والصوفية الباطنية. Karaa manhaja kanaa jiraachisutti nama yaamuudhaaf eegalan jechuudha. Biyya Lubnaan tun rabshaa irra turte lola wal keessaatiin miskiinummaadhaan yeroo kana gartee uummata al-sunnaa wal jamaa kan biyya san keessa jiru kana jallisuudhaaf karoorri isaanii qopheeffatanii uummanni ishee ahbaash jettan kun lafaa ka'e jechuudha. Isaan wanni barbaadan nama gartee miskiinaa maallaqatti kannanii Yahudaa booda jira jechuudha kana nama kaan jallisuudhaaf aqiidaan isaanii takkanaatii mee waliin haa dhageenyu. Isaan kuni jechuudha. Uummanni kun afaan gartee jechumaa fi soofiyyaa baaxiniyyaa kan keessaa jedhanii nuti warra gartee soofiyyaa keessaa jedhanii bihada ibsaa jira aqiidaa balleessuudhaaf ammallee وتفكيك وحدة المسلمين أمة إسلاما تقوم إسلاما أدام فجاسورا وصرفه من قضايا أساسية قاسلي قرتي أمة سنرة أدام فجاسورا وان كان جارا إسلام إسلام غرغر فجاسورا إسلام غرغر ديورا أكبيتين يخيستي نما عقيدة سا شكسيسا فجاسا جراني جتو أكستي هردفا جراني جتو إسان أبانتنا أمة أحباشهم دوا ولد مؤسس هذه الجماعة عبد الله الهرري ندالته عبد الله الهرري كان قد أحباش كان أومي جار جتو جارمي كان إيغالي كان مؤسسني ثاني أمتنا في مدينة هرر بيا جام تقيستي دالته إثيوبيا بيا هرر إثيوبيا خيستي دالته وانتقل إلى لبنان قاعد راقه لبنان تقالي وتوفي في 2 سبتمبر 2008 سبتمبر باقي لما 2008 برقم لما سديت دوي جتشو بيا سنت بيا لبنان سنت جاء البحث في معانا دوا أرض الباحث أكنغا في مقدمة الخطأ بحث وأسباب اختيار الموضوع مناهج ثاني طبيعة العمل في أمة كتي أباش كان ولنا رجل النشأة الأحباش بكنت قدتي biyya Itoophiyaa Harar isiin wasababu tasmiyatihim biyya gartee fi itti dhalateetti guddate san maqaa sanii moggaafate jechuudha. وأبرز دعاة الجماعة الأحباش وأهم المؤسسات وأنشطة التابعة لهم. Biyya Harar tajjaam tana biyya sanii waan dhalateef maqaa isaa kana aqiidatul ahbaash jee moggaafate. Tanaaf ammallee warri mu'assasaan gartee wanni jaarmeenii fi warri gurguddaa jala deemu sanii maqaa sanii yaamuun jaarra. Araba haa ta'u kan arabaatii fi kan biyya gartee hundinuu warri isaan jala jiru maqaa kanaan yaamaman jechuudha. طيب ammallee أحباش اعتمد الأحباش في تقرير عقيدة على مجموعة من القواعد هي التأويل. عقيداتنا هند ولك أمنيتي ججيرو إيقالن جتشو غيسا حديث ضعيف وقورتو بي وان انتاني في دولان عقيداتنا ججيرو لجتشو. تقليد فكي علمي كلامات سان وني ديماني بيكمسا جتشات وان بران كمان جتشو أفان وان دبتن. وفي هذا الحديث كان الحديث عن منهج الأحباش في تقرير العقيدة من خلال القواعد السابقة للذكر. مي خنا غيستي ما فكي خنا غيستي حديث نون نترى دبتا جرو منهج إساني عقيدة غرتي وانا الأحباش رتي لتني ديمن ولين هاجر. طيب أحباش كوني إسان من خلال الحديث في صلاة المحاور وهي موقف الأحباش. مي بكا أمني أحباش كون دابت ولين على سن من وجود الله ربي جراتشو في جراتشو خنرا توكچما ربي نركمو خنرا مي حول الله وموقف الأحباش بكتنا رتي أحباشنا كجتو وحدانية الله خنرا وقارت بتوج ربي توكو أنا وقا إيغلتو أباحي أنا كنت وموقف الأحباش من أسماء الله وصفاته. أما اللي مقا ربي 99 كان الرا أحباشين توني بفقبدو قبدي إسان كن أكم جان إسان ربين توكو نعمنا غرومو ربين تكا Samii keessaas hin jiru, kuma reefu dabarsine dachii keessaas hin jiru, arshii irrattis hin taane jedhe. Sun bakka jiru isumaatu beeka jedhan. طيب عقيدة سلف الصالحين إسين اعتقاد الأحباش في النبوة موافق لما في السلف الصالح. أما تنقتي أنبيوتا سلا أكا سلف الصالح نمقنا من كذلك واللي فكاتيتو أحباش موافقوا السلف في صفات التي يجب أن تتوفر في الرسول. بفصل الرسول قلتي أركتشو بفيساسا أكما صحابان جتو تيجان. لكن وفي التفريق بين النبي والرسول، نبي برسول الدام باسني تجرا. أكم جاني رد الباحث على قول الأحباش السبيل إلى معرفة النبي المعجزات بين بطلان هذا القول. أكنا جاني هايا بفتي ثاني جتولا وني أحباش توني عقيدان ثاني هجورا خلاف أهل السنة والجماعة خنا خلافة، حيث ظنوا أن ما في القلب من الإيمان وأن قلبي غير إيمان الرا ليس إلا تصديق فقط، رقوم سومري خنجا ومري إنتان دون أعمال القلوب. خن قلبي وججر رجتو إيمان هجو قلبي وجراتو قلبي. وهذا نفس ما قاله الجمعية جهمية، أقوم جهمية المرجي أمني جامو عقيدان ثاني جامو جاء جانجتو. كما ناقش الباحث مسألة الإسلام والفرق بينه وبين الإسلام. فرقنا من ليس ثاني في إسلام جد تجرو كما قلت دبة متي باحثان كن دبة تهجو. ومسألة الردة وعلاقتها بالكفر لدى الأحباش سن حوالي لقين الناس. بفتي إسان كان يهجو رقبتين على إسان كن ومني ما جتنا أحباش كن أن الأحباش يعتبرون إسان نيادا ورقتي أمان تنلفه خران إساني خراغتي أمة عقيدة الرفاعية في وكان دائم الدائم في التميل. إسان كن صوفية في خراغتي أمة خنا ولد اليوم جتو ولد رفاقيدان ثاني تكيتو قادرية في صوفية في الرفاعية في والقادرية، بل اتجاهه إلى طريقة خران إساني توكما وأخذ إجازة فيها بسند متصل إجازة مرة فرتيه. هايا قولي إنسان كران ثاني توكو جتو. عملي أحباشين كوني عرض الباحث الموقف الأحباش خلفاء الراشدين خنا خلفاء الراشدين وقال أبي عمري في أبي بكر في عمري في علي في عثمان كانوا قالوا بتنا عثمان في علي خنا يجوا جراحنا كانوا قالوا بتنا هي. ومن معاوية أبي سفيان الرأي رأي سوقات بتنا كان جل. كذلك موقف أم المؤمنين عائشة رضي الله عنها أماس موقف عائشة وقال بتنا كان جل ما جل يجوا. علماء أهل السنة قديما وحديثا إنسان كنا في أنسيه أمني خن أبي بكر وقال بتن هدو صدركا إسا بجسن صحابة خان ديسني عائشة مو نتكيسن مالك سببا إسين غافة معاوية صحابة ولا لسن جدو مالك هذا يعني سن خلفاء الراشدين ومن معاوية أبي سفيان أكه معاوية أبي سفيان كان عيسى تيجو بفيسان إسان وجدتن حلال سن هايا. عمل أحباشين كن علماء أهل السنة قديما وحديثا فعرض الباحث لرؤيتهم في كل من شيخ الإسلام ابن تيمية. شيخ الإسلام ابن تيمية راس خفر سيسن كافر جنين، والإمام محمد عبد الوهاب كافر جنين، وأستاذ سيد القطبي أنس سيد القطبي هجاموس كافر جنين، والشيخ الأبي الأعلى مودود نس كافر جنين، والشيخ الألباني قال إسنموتوني بيتني إسانس كافر جنين، والدكتور يوسف القرضاوي كما خنانس كافر جنين. نخبر السنجة رحمه الله. مالك إسان كن على السنة والجماعة الذي يعني صرف النسيخ مقام على السنة والجانيتما بفهد لك بلسان كان غيسا صن ماليو جنة إسان كني في موضوع تقليدي فتارة يكون من أشد الدعاة إلى التقليد فكيلة برباد النساء ونتنما يعمل فكيلة جتو أمة فكيلة نما يعمل سجتو. طيب ومن شيء التي أحباشي هن أدلان عقلية في إثبات وحدانية الله التي منها دليل التمانع وهو دليل الصحيح لا شيء فيه من حديث التركيب، ولكن الخطأ الذي وقعوا فيه استخدام آية الأنبياء في غير موضعها حيث استدلوا بها على التوحيد الربوبية وهي قصد بها توحيد الألوهية مع العلم أن الألوهية أشمل من الربوبية. ومن يقول جتشورا دوغنغري ثاني دليل صحيح لكن ammoo dogongorri gartee isaan irratti argaman jechuudha. Silaa tokkichummaa Rabbii bakka garii dubbataniiti ammoo dogongora guddaa irratti argaman. Tokkichummaa Rabbii kana dhiisanii rububiyyaa fa'aa oofan jechuu isaan. Uluhiyyaa kana dura rububiyyaa dabarsan jechuudha. Maaliif rububiyyaa uluhiyyaan waan gartee ashmalu min rububiyyaa duratti kana jechuudha. Ammallee qasmul ahbaash tawhiid bisuurati mukhaalafa. Ahbaashiin tun ahlusunnaa wal jamaa kana bifa hedduudhaan qoodde jechuun mukaalafaa wal dhabsiiftee. Suni ahbaashiin akka jedhan وافق الأحباش سلف عندما قالوا بأن أسماء الله الحسنى أكثر من 99 اسما، ولكنهم خالفوا عندما جعلوا الاسم وهو الصفة نفسها. أكن وقاجل سلا أكا صحابوتا كنا منيتي مقار ربي 99 irra hedduudha jedhaniiti ammoo isaan sanii wal dhaban. Akkam jedhanii maqaan rabbii hoo sifa takka jedhan, nafsu takkuma jedhan, inni waan wal dhaban qabu. Ammallee sahabaashiin tun bifa hedduudha qabdi, bifa gartee sifaa rabbii keessattis waa hedduudha dubbatte jechuudha. Sun ummata habaashii wanni isaanii karaan mazahabni isaanii hedduudha. Maaliif qaala al-ahbaashii salafa misaadhaati shafaa'a bakka sahaabota wal dhaban sun salaf saalii jechuudha. حيث أثبتوا شفاعة واحدة للرسول صلى الله عليه وسلم. مغنتارا رسول صلى الله عليه وسلم تكما أركتا جمعياتهم، وهي أهل الكبائر، وهي لأهل الكبائر، وأحيانا يثبتون الشفاعة الأخرى للرسول صلى الله عليه وسلم، وهي تقليص الناس من حر الشمس يوم القيامة. تكت مغنتي ويا قيامة سنيدي يوخا أهل الكبائر يوخا ورب القدة رأي مغنتار والنساني بفهد ورجيت إسام كن تنغرتي خلافا. وافق الأحباش. Ammas waa garii tan ittiin gartee uummata kaaniin wal dhabaniitu jiran, tan ittiin saabotaan gartee warra dura dabreen salafu saalii wal qunnamanii jiran tokko kan ta'an sun muhaasabatullahi lil ibaad, rabbiin gabrootonni qixaataa fi jannataa fi miizaana وبالثواب صوابا والعقاب قطاعة للعبد والإيمان صراط، ولكنهم خالفوا قالوا خيستون خلافا وصف الصراط فكي قرتي صراط قرتي دبرا كان بأنه جسر عريض، جسري قرتي دلدلة عريضة قدة خلافة قرتي جانيت ما كان متي برافتن خلاف قرتي سلف الصالحين الرجلون ولا بجت بأنه أدق من الشعر رفين سرق الله سيفي رقرا وان جرو سني ولا بجت. هايا أحباش كوني جا بفتي ساني هلومتو بفهد دورة قبني وان قرتي هد دورة والنسان هاسون جت دورة وان أجايبات دبتنس نقبل إسان كن موقف الأحباش من خلفاء الراشدين فيوافقون السلف بتفضيل الصدق صديق رضي الله عنه على سائر الصحابة. أبي بكر على صحابة الرجال إسان عمري في عثماني في علي الرجال سائر خلفاء الراشدين الثلاثة سدين الرجال سوى أبي بكر رضي الله عنه. أبي بكر ملي خان الرجال جته مالك تفضيل الصدق والنية صدقة رباعي جالسا، وهذا كلام لم يرد عن السلف هذه الأمة. وان قرتي سلف قرتي ورا نزول دبي خانومتها قرتي ورا أهل السنة والجماعة خان روان كمان تكايجو. مالك فكري حباشاتهم توكو جالسني توكو كفيسون. أما سترة الأباشين خجيبة خيسي صحابي الجليل معاوية رتي خجيبة قدار أبي سفيان وطالوا في لسانهم عرب ساي كيسة ديرسني عرب سجيتو عندما وصفوه بالباغي فنقوصنا به جني شرموطة جني عرب سجيتو ولم يتأدوا بأدب السلف الصالح وخاضوا فيما شجر بين الصحابة وان قرتي غافة صحابوني غافة سانجدو جر والدبر هنداه والدبر سهندها صونيتي حتى أنهم تجروا على أم المؤمنين عائشة رضي الله عنها بأسوأ الوقوف المعصية حتى عائشة غافة دلي غيس بوتي دلويتي جرتي جنين عائشة جرتي همستك عائشة اللي معاوية بلغتني عائشة عليه السلام. أما سفترة الأحباشين تنخ جبده كثير علماء الدورة تخجبده سن أكثر شيخ الإسلام ابن تيمية نموني بيتم سنرى نخجبا وإمام محمد بن الوهاب الرت نخجبا وأستاذ الشهيد سيد قطبي كمريف سنرى نخجبا خجب أومن والشيخ أبي الأعلى المودودي الرت خجب قد أومن والشيخ الألباني الرت خجب قد أومن والدكتور يوسف القرضاوي الرت اللي خجب قد أومن جتو بحيث كفروهم جرحنا هم دني خبر سيسان ووصفوهم بالزنادقة والجهل أمة قرتي زنادقة يعني قالوا زنادقة أمة الرافضة فان جنة أمة كسيجة جولا خن قرتي أمة أمة والله لا جنيتي سنين يا من جتو. Maqaa zindaaq jedhaniin jechuudha. Maqaa kun gaxaantiidha jechuudha. Maqaa xiqqeenyaati. Ammas saxaafa irhabiyyiina jedhaniin kun uummanni arhabiyyii fi mutaxarrifa jedhaniin. Warra gartee wasanaa ba'e jechuudha. Warra diin gartee diin jajjabeessu warra maaliin deemu jedhaniiti arrabsan. وذلك من ألفاظ الشيعة أكثر الشيعة ألفاظ البشعة جتش قرتي فقطا نمني ما نجنة جتش عدب ناموس أبو سانيتيف جتش أنا هم دانو كفر سيجتو علمائي ورا ندورة دبره ورا هم دا كفر سيجتو. تدعو هذه الفرقة إلى الاعتزاز بالقومية العربية. إسان أما سنتنا ما يعمل قسمة قرتي قسمة جراج بجبيسو قرأ إسان ما يعمل سن gama gartee diin islaamaatii wal jabeessuu osoo hin taanetti gosummaa isaaniitii wal jabeessuu haraan itti nama yaaman. Sun ammoo Ahbaashiin warra dalluu an manhaji salafi saalih karaa gartee sahaabootarraa maqaniiti jiraniiti dhugaanuu karaa sanirra jiraniiti wadaalika birtikaabihim alkathiir waan guddoo waan irraa dhorkan mahduraata gurguddoo waan irratti yaabbatanii jiran jechuun son jechuun qabatanii waan jiraniif akka gartee waa hedduudhaan bifa rabbiitii fi umlamaa nama kafarsiisuudhaan jechuudha. Sun bifa isaanii keessatti bifa hedduudha. Kanaaf uummanni Ahbaashiidha amma xiqqaan irraa dubbadde malee karaan isaan itti jallinni itti nama yaamaa jiran karaan hedduudha. Sifa rabbii jijjiiruun keessaa kufrummaan karaan isaan itti nama yaamu jijjiiran. Nuti immoo ahlu sunnaa wal jamaadha nuyi jedhan. Adaaba qabriitiis gubachuun qabrii keessatti hin jiru jedhan ni kafarsiisan. Namni gubatee bahe jedhanii qabrii keessaa bahe jedhanii aqiidaan isaanii bakka hedduutti bifa hedduudha qabdi. Tanaaf dhaamsi koo guddaan rabbiin haati quraana keessa maal dubbate? Inna alladhiina qaaluu rabbuna Allaha warri rabbiin keenya tokko jedhe addunyaa kanarra jechuudha. Kan gartee rabbii fi rasuulatti amane karaa sahii akka sahaabootarraa dhufe sanitti kan amane jechuudha. Istaqaama kasanirra dawaam ta'e guyyaa qiyaamaa milkii gurguddoodha harka hoggaa keessaa baatu malaayikaanis itti dhufteeti gammachiifti jannataan ammallee waan dabarsaniif waan addunyaa keessa dhiiftaniif hin yaaddawinaa bakka ganda akhiraatti deemtaniifis hin yaaddawinaa jetti jechuudha. Rabbiillee ni sabachiisa arraba isaa irratti. Tanaaf dhaamsa koo guddaan gartee miskiinummaa faa laaltanii hidhaa faa sodaattanii uummata Ahbaash kanaa akka gartee isaan jala hin deemne ummata kana akka isaaniif hin owwaanne aqiidaa ahlusunnaa wal jamaa jabeeffadha. Karaa tawhiidaa karaa tokkichummaa gartee rasuul sallallahu alaihi wasallam nutti fide karaa san jabeeffannee jala haa deemu. Ahbaash kana bifa isaaniitii fi karaa isaan itti nama yaaman harraa fagaannu isaanii fi shi'aa fi raafidaa fi mu'tazilaa fi khawaarijaa fi ummata madahaba hedduu hunda dhiifnee ahlusunnaa wal jamaa qabannee haa jala deemnuuti. هذا والله تعالى أعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.